صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده. Jaal Faxir yommuu kabajamu iddoon qalmaa qulqulluu ta'uu danda'u irra jiraata. Qalmi adda addaan gaggeeffama yeroo ammaa kana. Meeshaan ittiin qalan qulqulluu ta'uu danda'u irra jiraata. Of eeggannoo guddaa gochuun baay'ee barbaachisaadha. Guyyaa iidaa qofaa miti kun. صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده. Maqaan koo Sultaan Hussein jedhama. Itti gaafatamaa waajjira fayyaa bulchiinsa magaalaa Shaashamanneeti. Egaa yeroo ammaa jala bultii ayyaana Iid al-Fixir irra jirra. Egaa ayyaana Iid al-Fixir yommuu kabajamu akka fayyaatitti of eeggannoowwan taasifamuu qaban, keessumattuu fayyummaa namoota soomaan bultii 30n darban soomarra ture, soomarra jiraachuu keenya faana qaamni keenya jijjiiramni nyaataa, jijjiiramni soorataa taasifamee jira. Kana faana qaama soomaan bulii 30f dabarse kana yeroo soomni hiikamu sirni soorataa keenya of eeggannoo gaafata jechuudha. Qalmi adda addaan gaggeeffama yeroo ammaa kana. Qalmi yommuu gaggeeffamu nyaata cooma baay'atu irraa of eeggannoo barbaachisa. Because qaamni keenya soomarra turee jira waan ta'eedhaaf cooma kana gara yaa'iinsa nyaataa irratti qaamni keenya orgaaniin jiran kunniin dafanii qixa barbaadamuun nyaanni sun gara siistamaatiitti akka deemu gochuu irratti rakkoo ta'a jechaadha. Kana waan ta'eedhaaf of eeggannoo cooma irraa of eeggannoo guddaa gaafata. Nyaata baay'isanii nyaatuu illee hin barbaadu jechaadha. Qaamni keenya yeroo dheeraadhaaf soomarra waan tureef nyaata xiqqoo, nyaata faayibarii qaban, nyaata akka itfuruuta kana baay'isuudhaan nyaata coomarraa bilisa ta'an irratti xiyyeeffachuu gaafata. Dhangala'aan nullee fayyadamnu dhangala'aawwan waan akka bishaanii yoo ta'e illee baay'ee eebbifamaa ta'a. Baay'ee eebbifamaa ta'a. Kanaaf gama kanaan of eeggannoo guddaa gochuun baay'ee barbaachisaadha. Sooma kana, sooma hiikkaa soomaa faana asii achitti ollaan illee wal waamaa, wal ziyaaraa, kana irratti illee of eeggannoo gaafata. Nyaata iddoo adda addaatitti baay'isanii heddummeessanii nyaachuun kunillee xiqqoo of eeggannoo gaafata waan ta'eedhaaf naannoo kana irratti illee of eeggannoo akka godhan. Inni kun dhimma qulqullinaati. Iddoon qalmaa qulqulluu ta'uu danda'u irra jiraata. Meeshaan ittiin qalan qulqulluu ta'uu danda'u irra jiraata. Kana irratti of eeggannoo guddaa taasifamuu irra jiraata. Meeshaan, nyaatonni kamuu sirnaan miiccamuu, sirnaan eeggamuu danda'uun irra jiraata. Keessummaan maal baay'achuu faanaallee meeshaalee wal keessa deemuudhaan qulqullina arganne cross contamination jennu sanillee fida jechaadha. Kana waan ta'eedhaaf iddoo qalmaa irraa kaasee, meeshaa itti soorannu irraa kaasee qulqullina guutuu ta'e hawaasni jiraatan magaala keenyaa taasisuu danda'uun irra jiraata. Waan ta'eedhaaf naannoo kanarratti of eeggannoo guutuu yoo godhan baay'ee murteessaadha. Guyyaa iidaa qofaa miti kun. Guyyoottan itti aanan muraasaaf shaakalamuu danda'uu irra jiraata jechaadha. Nyaata osoo hin baay'ifne nyaachuu, nyaata cooma qaban irraa of eeggannoo gochuu yeroo kamuu barbaachisaa. Amma irratti ammoo caalmatti of eeggannoo guddaa taasifamuu danda'uun irra jiraata waan ta'eedhaaf gama kanaan of eeggannoo akka godhan maqaa kootiinii fi maqaa waajjira fayyaa bulchiinsa magaalaa Shaashamanneetiif, jiraataa magaalaa keenyaatiif dhaamsa koo dabarsuu barbaada. Ulfaadha, galatooma. صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده.